Abbo waaqi qofaatti ilmi namaaf yaada. Obummaan naaf hin malle naaf waa'elchite waaqa. Guyyaa saaraa dhuftee qasiittee saaba. Obummaan nuuf hin malle nuuf waa'elchite waaqa. Guyyaa annaa dhuftee qasiittee saaba. Calliin boo'in jettee imimmaan na hatte. Rakko keessa kiyyaa ilteetiin agarte. Boojuu kalee baddee dachaa torbaan galte. Angelica umni allon dawudan dawuni tu umni banka dawudan dawuni tu umni pastor if kesin dawudan dawuni tu umni nami la birra dawudan de na pa Angelica dulu Angelica kan kabatani san dula godan tan waqi la fa gubba ume sawarin dule godan ama licho Angelica Wangal lugana sa jallin tema khudi da jalloti ma waqa kesin jiran maga hi warre du dokadi maga jallichi dokadi ikri sosi yesusi naradi warre ya me waqi nafti khana warre du dokadi se Wangal kabade gosti jibira ngau fede nega tere Wangal kabade gosti jibira ngau fede warre duri wangal kala manillen oljede jallota wa khudi gadi akana yo wangal na gafatelle garaja bade yame basu fede yo gadi akana le wangal na gafat ikhi dangalase dalot na tanu ngau fede
Yonni gati dhiigallee nu gaafate dhiigi dhangalaamnee wengel biyyaatti himne. Dhaloota fayyaa qabuuf dhaloota itti gaafatamummaan itti dhaga'e qabeetta wanni inni laftan irraa dhalateef itti dhaga'amu dhaloota akkana boca kaasaa. Dhaloota beekta zaranyinnetti kun gosuuni kun maanisuni dhaloota waan akkana kanaadhu. Laal zaranyinnetti na cuqqonaan yemmuu waggatti wultiin ifataraale. Bakka tamsaa'inni wangela waan inni jarjaru malee waan tokko fuudhasan waan inni laftan irraa jarjaru malee dootii kiristoo malee maroo addunyaa boolla gagguruu jirtuuf. Yoo qo'annoo taasisan nama gamti du'aan guyyaa tokko cinaaf isa waaqeffataa ol kana du'aan kiristoon argatin du'aan si'ooliin nama gamii ta'e. Kanaafuu maroo dootii nama hin qabne kagari HIV kagari waan akkaatiin dhukkubaan balaan rakkoo akkaatiin dootii waan gagguruu jirtuuf wangelii jarjaruu malee. Adoo dootii nu qolchitee hin fuun nu wangelaan qolchine dhaqabuu qabna. Dhalooti miilii jarjarkamuu jira. Intatti miilii akka farda fiigu. Wangelaan laal mucaan miilii isaa fardii ce'een qolchin kan wangelaan fiigu maqaa waaqaatiin labbooranaatii abboonka. Adoo dootiin dhaqqabne wangelaan dhaqqabna miti. Nama ollaa wangeliin dhaqqabin irra ciisee buluun dandeen khamiilii isa jarjar maqaa waaqaatiin waaqila booranaatti kenna. Dootii marroo kiristoo malee boolla gagguuruun nam jirtuu fi wangeliinaaf san qaban lafirraa jarjaruu man. Kadhibii immoo marroo aadaan beetta amantaa lafirraa waan babal'achuu jirtuufidha. Kadhibii immoo adeenyi biyyi lafa kun ulee badiisa dhalootirra waan kaa'eefidha. Kanaafuu dhaloota immoo uleen badiisa gubbateetu wangelatti ulee badiisa namirra kaasa. Naka waan isin adoo sira ibsisanii ka dubbade wan addunyaa tanirraa nami ta'utti hin jiru baalagummaan katama keeyyoo san argitanii bakka dhiiraaf dubartii waliin mammarattee akkisii yaatu bakka ka makiinaa duraan kun ka motorii waan isin taata afaan nami hin beeku makiinaa yaabbatamuu daawa saarmututti hojjetan ta'uu jiru waan dhibibir dabre akka namichi ceerraa fokkoo aadaa uumama kasammuutu keessa bachuudha qabuu jiru maafennaan bakka yaa aleemaawwiin jireenyi addunyaa tana amaan kun immoo dhalooti ruulee badiisaa keeyyate. Dhibbiin ammoo jijjiiramsa mala fiduuf ammoo tattaaffii ilmeen nama waan gubbachi jirtuuf jireenya jijjiiramsa mala fiduuf waan isin tattaaffachuu jirtuuf kan bir dhaabatanii agwaaqii nama gargaaratti aga namni tattaaffii tolchee sila waan amtuu tattaaffii namni tolchu kana wangelaan bir dhaabbatanii daggafanii immoo amtuu bir dabarsuu mala. Seexanii guyyaan macarrashaa dhuma akka geetu waan beekte ariitii waan hojjechuu jiruufi ergamooti seexana ta guyyaan dhuma ga'ee jarjarta kan caala ergamooti wangelaa hawaa gala booranaatti kaas jarjarsee godhuun qolchuu mala. Kadhibiin ammoo dhufichi kiristoos laftan irraa dhufu balbalin waan ga'eefi akka ammoo gaafa inni balbala erga warra duun balbalana alaatti hafee akka hin baanne ammoo wangelii qolchuu mala. Hunde beta labsi wangelaati bokaani tamsaayin wangelaati waan hunde ta'a. Den mootummaa hojjetulleen beeta mi'eeffatan akka isan nyaan taa'uu san dha'u maqaa waaqatiin ibidda akkana san irratti hin jiru. Waan namaaf tolaan hin gala waaqi isanti dubbatisan biraan galu. Obeen suruu keessaatiin man qabatee waa bakka loon cabee yaara tokko beetaniyyu. Waa bakka loon jaaree jabanii kan keete. Kanaaf hirmaree kallaan. Kanaaf utee balbaltaan dura jitee waa goxii mana kiyya kanaati. Man kan hin gartaa yoo mana itti gartaa kanan callaan ittiin galu waaqa lafa gubbaa waliin itti galu. Nami katamaa dhufee nan barsiisee waaqa katamaatti hin galu warra man buuyoo ta'u waliin waaqa ta'a. Waaqa fudhatanii ittiin hin galan. Garbichi inni ittiin hojjetu galaa malee waaqa garbicha ergatiin jira. Nama waaqa tokko waan hin himettani. Biyya ala keessa nami gargaaree akka inni wangala hojjetis daggaf jira. Nama kanti kan akka malee jaalatu kan deeggarsaas duduu dhaabbatu. Xalayaan bir dhuftee mucaan isa guddaan abbaan kiyyilaa du'e guyyaa akka du'eeyyuu ji'a gara yaabaya du'a lafirra deemee jedhame kan faranji. Jennaan boo'ee yee wanti na qarqaaraa duruu isaa wangala bir dhaabbatanii boo'e. Adoonni baa'uu jiru waaqetti gabba'e. Waan attaatu garbichi hin sodaatin. Atiin beekta gaafa Eeliyaas arraanqeessan afaan galaana gololchu guyyaa tokko deemee arraanqeessi kaaniin hafeedha. Awwasitti hima namicha harki diriirfatee karaa isaatiin si gargaaretti hafee malee harkii sirraan si gargaaranii namni jedha. Booriidha waaqee. Garbichi ni ergatee galaa malee waaqee garbichi ergate sibiraatti hafa. Inaaffa fi si keessatti hin bobeessa hojii filaa si garsiisee karaa filaa si dine an midhatte waaqee dha biraan si ga'ee mujoo jaa. Bakka inaaffa jarjaran bakka waggalee jarjaruu malee guyyaa kan kennu. Yaa dhageette yaadu waaqa gargara keetii jira. Naaga amma waan guddoo saniin jedhin qabu. Ani santiin dhaamane ta wangala gooftan isa yaame santi dhaamate. Akkasiini. Amma antaanamitti santi dhaamata waaqela santi dhaamata. Gise waan nan qunnama waan santi dhaamachuu barbaadu. Yoo akkan tajaajilee deemu nama hedduu fuuli nu badu. Isa nama amma otoo fuula fedhe yabaloo ani agartanii fuula beektan. Akkasiiniti. Ana immoo nam kan nam tokko lammalee fuuli hin beeku. Gise hedduu bakka waan ka fuul beeku isaan hin dubbinsiyan. Yoo ta'u wanni tokko nan qunnamti gise hedduu dubbadde. Waan nan qunname man nyaata seenee sagalee soorate. Nama hedduu takkan ciisee sagalee soorachuu jira nama lama fuul bira harka fuudhee ta'a. Am sagalee kan sooratee kiisii qabatee kaayennaani birriin hagamii jedhee abbaa man nyaata kaaniin la sii kaffalanii enti naa kaffalennaan warraan fuul hin beeku hin dubbifne lakki isaan hin beektaani warra sun sii kaffalee.
Afankiya galata kute, onetiya gamada kute. Afankiya galata kute, onetiya gamada kute. Ediwa kayora kana shume, ediwa jumai kana kute. Ediwa kayora kana shume, ediwa jumai kana kute. Afankiya galata kute, onetiya gamada kute. Afankiya galata kute, onetiya gamada kute. Jesus jedhe siyaama na jalaa dibdeeffetta tintakkuma eegisi argadhee nagaan ba'ee galaa kanaaf si waaqeffadhaa gargaara kiyya sin jedha kanaaf si waaqeffadhaa gargaara kiyya sin jedha abboodhansaa kiyya jaalala keetti biyyaa abboodhansaa kiyya sodansaa kiyya jaalala keetti biyyaa yoo anjigna baate asiin nageette ceeraa fokkoo biyyaa cufaa dandeette kamaraatee badee warri gaargalaa eebba hammatee boba kee jalaa jiruu isaan argadhe iyyaa amma laallisee badaade iyyaa jiruu isaan argadhe iyyaa amma laallisee badaade iyyaa iyyaa amma iyyaa kana iyyaa amma iyyaa iyyaa amma iyyaa kana iyyaa amma iyyaa Sagartee dabartuu ansi argeera Gortee wal'aantaa kamiidhame